لم بشوش የሚቆጠር ገንዘብ ቢከፈል والله በሚሊዮን የሚከፈል ገንዘብ ቢሆን ፖለቲካ ውስጥ አልገባም። አንዳንዶቹ የንስር ውስጥ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا مدولاو ميديا كنن غرا يوتيوب channel TV akkasuma gara madolaa broadcast gara page keenyaatiin warroon hordoftan hundi keessanuu baga guyyaa har'aa guyyaa jimaataatiin isiniin ga'e isiniin jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu dursi addunyaa nageenya yooyyaa babaaroo hordoftoota MW jedhu addunyaa Mariga har'antana sagantaa addaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Sagantaan addaa kuni keessaa yoo kan irratti fuulleffatu tokkummaa diversity akkasuma mootuu nageenya irratti kan bu'uureffamudha. Sagantaa kiyyaadhaa kan qopheessee isin biraan ga'u ani qopheessaan saganticha obboleessa keessan falmataa rooroo gara MWtiin Mariga sagantaa kiyyaa har'aatti ennaa isin deebisu sagantaan kiyya har'aa kan irratti fuulleffatu guyyaan har'aa guyyaa Jumaati. Hordoftoota amantaa musliimaa addunyaa biratti guyyaan kuni guyyaa akka murteessaa fi jaalatamaa fi kabajamaa akka ta'e waan nama gaafachiisu. Kanaan wal qabachuudhaan Mariga sagantaa addaa kanarratti yaada addaa kallattiidhaan kan isin biraan ga'udha. Keessaayyuu obboleewwan keenya ilmaan Oromoodha. Kan amantaa kiristaanaa qabu, kan amantaa musliimaa qabu, kan waaqeffataa qabu, kan isa biraallee jiraate hunduma isaanii hidda latiinsa oromummaa fi dhiiga obbolummaa kan walitti qabnu kan diinota birattis maqaa tokko waamamnu Oromoo yookaan Oromoota jechuudhaan yeroo hedduu kan ittiin waamamnu jechaadha. Obboleeyyan keenya kanneen hordoftoota amantaa hundumaa bakka jirtanitti amma sirra deebi'ee yooyyaa bakka jiraatanii bakka jiraanne isiniin jechuun barbaada. Mariga sagantaan har'aa maalirratti fuulleffate jettanii yaaduun ooltan. Sagantaan keenya har'aa kan irratti fuulleffatu keessaayyuu dhimma dhiyeenya kana shaggar እንደፈለጉ እንዲፈነጩብን ጭንቅላታቸውን አከራየናቸው። ሱብሃነከ ያ ረቢ። የፖለቲካ ጉዳይ ሲሆን ጭንቅላታችን ይዞራል፣ ደማችን ይገታተራል። ደማችን ሱብሃነከ ያ ረቢ። እኔ ቅድም ጽፌዋለሁ። ወላሂ ሱም ወላሂ ከኢስላም የማስቀድመው ሀገርም የለኝም፣ ክብርም የለኝም፣ ብሔርም የለኝም። የኔ ክብሬም ሀገሬም ማንነቴም ዲነል ኢስላም ነው። ፈንተሽሩ ብሏል አላሁ አዘ ወጀል። የትኛውም ሀገር ብትሄድ አሜሪካ irratti kan bu'uureffamudha. Sagantaa kiyyaadhaa kan qopheessee isin biraan ga'u ani qopheessaan saganticha obboleessa keessan falmataa rooroo gara MWtiin Mariga sagantaa kiyyaa har'aatti ennaa isin deebisu sagantaan kiyya har'aa kan irratti fuulleffatu guyyaan har'aa guyyaa Jumaati. Hordoftoota amantaa musliimaa addunyaa biratti guyyaan kuni guyyaa akka murteessaa fi jaalatamaa fi kabajamaa akka ta'e waan nama gaafachiisu. Kanaan wal qabachuudhaan Mariga sagantaa addaa kanarratti yaada addaa kallattiidhaan kan isin biraan ga'udha. Keessaayyuu obboleewwan keenya ilmaan Oromoodha. Kan amantaa kiristaanaa qabu, kan amantaa musliimaa qabu, kan waaqeffataa qabu, kan isa biraallee jiraate hunduma isaanii hidda latiinsa oromummaa fi dhiiga obbolummaa kan walitti qabnu kan diinota birattis maqaa tokko waamamnu Oromoo yookaan Oromoota jechuudhaan yeroo hedduu kan ittiin waamamnu jechaadha. Obboleeyyan keenya kanneen hordoftoota amantaa hundumaa bakka jirtanitti amma sirra deebi'ee yooyyaa bakka jiraattanii bakka jiraanne isiniin jechuun barbaada. Mariga sagantaan har'aa maalirratti fuulleffate jettanii yaaduun ooltan. Sagantaan keenya har'aa kan irratti fuulleffatu keessaayyuu dhimma dhiyeenya kana shaggar yookaan immoo magaalaa bu'uureffamaa jirtu wal qabatee masgiidonni hedduun diigamuudhaan wal qabatee komii hawaasa keenya hordoftoota amantaa musliimaati. Mariga lafti lafa Oromootaati. Qe'ee tufaa munaa qajeelaa dooyyoo Finfinnee handhuura keenya wareegama gurguddaa Oromoon itti kaffalaa turee fi itti kaffalaa jiru irratti dhaabbachuudhaan kan isin biraan geenyu qophii addaati. Mariga kaleessa gaafa sinodoosiin haarofti dhaabbatu hordoftoonni amantaa musliimaas tumsa gara amantaa sinodoosiitiin godhamu obbolummaa Oromummaatiin mirkaneessanii jiran hordoftoonni amantaa musliimaadha. Gaafsan tumsi godhamu bira darbee numaayyuu yeroo sinodoosiin haarofti yookaan immoo Oromoonni amantaa isaanii bu'uureffachuudhaaf yookaan luba isaanii biyyoota magaalota adda addaa aanaalee adda addaatti ergan hordoftoonni amantaa musliimaa akkuma seenaa durdubee walitti qabnuun haala gaariidhaan simachuudhaan hordoftoota isaanii yookaan immoo phaaphaasota yookaan immoo sinodoosota warroota haarawaa jechaadha hooggantoota amantii yookaan hordoftoota amantichaatiif haala addaatiin simannaan godhamaa ture jechaadha. San qofaa miti. Gaafa rakkoon galchee yookaan immoo kallattiilee adda addaatiin diinni nutti roorrisaa ture hordoftoonni amantii islaamaa bira dhaabbatanii ilaalle.
Oromocha amantaa bira hordofaniif isaan waaqeffataa yookaan immoo isaan kiristaanotaafis sagalee ta'aa turan. Sababbiin sun maali jettanii yaaddan? Dhimma biroo tokkollee Oromoon dhimma biroo tokkollee walitti hin qabne. Diina biratti amantaa feeti qabaadhu, feetu kiristaana, feetu muslima, feetu waaqeffataa kan biraallee yoo jiraate Oromoo ta'uun qofti gaadha. Kanaaf gaa nyaaponni keenya yeroo hedduu kallattiileen ittiin addaan Oromoo diiguudhaaf yookaan immoo addaan qabuudhaaf xiyyaalaman keessa tokko tooftaa karaa amantiiti. Marrigaa kunis ta'e sun yeroo amman tanatti masgiidonni hedduminaan lafa keenya lafa Oromiyaa keessaa jechaadha. Yeroo hedduu akkanatti taatileen gurguddaan kun raawwataman hordoftoonni amantaa kiristaanaa obbolowwan keenya hidda latiinsa Oromummaa walitti qabnu tumsi keessan murteessaadha. Hanga ammaatti namoota hangamtu sagalee uummata keenya hordoftoota amantaa musliimaatiif ergaddaa masgiin isaanii diigameef ta'e kan jedhuufi gaafii waan namatti ta'uun dhoolledha. Marreegaa walumaa galatti abbootiin amantaa akka amantaatti hordoftoonni amantaa kiristaanaadha. Kaleessas waliin lallabachaa turre dhimma waloo keenyaa waliin furataa turre yookaan immoo furmaata wajjiif laataa turre sagalees walii ta'aa turre tokkummaa keenyas keessatti mul'isaa turre. Marregaa akkuma kaleessaa hordoftoonni amantaa musliimaadha kallattiilee adda addaatiin obboleessa keenya yookaan immoo obbolowwan keenya hordoftoota amantaa kiristaanaatiif tumsaa sagalee walii ta'uu gama sooshaal miidiyaatiin dhiibbaalee gurguddaa gachaa turan. Har'as hordoftoota amantaa musliimaadha yeroo manni islaamaa yookaan immoo manni amantaa isaanii keessaayyuu masgiidni diigamu lafuma Oromiyaa keessatti qe'ee biraa keessatti osoo hin taane naannoo Oromoon wareegama gurguddaa itti kafalaa ture keessaa tokko jiraate magaalaa Finfinneeti. Daangaa caalaa Oromoon kan kanfale wareegama gurguddaa kan itti kennaa ture lafa tufaa munaa qe'ee qajeelaa Dooyyooti. Marreegaa kun wal nama gaafachiisu. Ilmaan Oromoodhaa kanneen addunyaa kanarra jirtan hordoftoonni amantaa garaagaraa kan biyyoota adda addaa keessa jirtan dhimma waloo keenyaa yoo jabeessine taate diina jala kufuun keenya waan wal nu gaafachifneef eenyuyyuu taanaan amantii isaatiif dursa kenna. Amantiin immootu akkuma beekamu kennama guyyaa keessa kennamte osoo hin taane kan wajjin dhalatan kan wareegamu guddaadhaan itti kaffalamuufis khayrii qabdu jechaadha. Kanaaf namni amantaa isaatiif hundi isaatu amantaa isaatiif bakka qaba waan taateef dhimmi amantaa immoo waan salphatti ilaalamu miti. Masgiidni kun masgiida Oromiyaa keessatti ijaaramee yeroo jalqabaatiif osoo hin taane irra deddeebiidhaan rakkooleen akkasii uumamee jira. Kanaaf hordoftoonni amantaa kiristaanaa obbolowwan keenya hidda latiinsaa Oromummaa fi obbolummaa walitti qabnu akkuma kaleessaa sirnoonni gita adda addaa amantaa doongorachuudhaan obbolowwan ilmaan Oromoo jidduutti holola adda addaa geggeessaa turan fuuldura dhaabbachaa turre. Har'as immoo dhimma diigamuu masgiidaatiin wal qabatee obbolowwan keenya biyyoota adda addaa keessa jirtan kanneen sooshaal miidiyaa irratti influensi gochuu dandeessi qabdan akkasuma immoo kanneen qaama mootummaa keessas yookaan immoo mootummaa naannoo Oromiyaas ta'e bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti argamtan sabboontonni qaqqaaliin ilmaan Oromoodha. Dhaaba feetes deeggare amantii feetes qabaadhu Oromummaa qabaannaan tokkummaa keenyaaf ga'a. Kanaaf ga'a. Ajandaa dhimmoota birootiif jenneetiin walabummaa keenya yookaan immoo tokkummaan keenya tasuma qaawwii banamuun qabu. Qaawwii kalaa ittiin banamaa jiru keessaa tokko yeroo ammaa kanatti keessaa yoo dhimma amantaa masgiidaaf wal qabate yoo hadhan tana masgiidni haala sanii diigame yoo hadhan tana beeti kiristaanii yookaan immoo manni amantaa kiristaanaa tokko diigame maaltu dhufa keessaa yoo dhimmoonni amantii kun murteessaa gaaga'imiinsa biyyoota addunyaa kanaaf tokkoffaan dhimma amantaatiin wal qabatedha. Kanaaf gaa Oromoonni biyya keessa jirtan abbootiin amantaa sabboontonni ilmaan Oromoodhaa kanneen hoggansa adda addaa keessa jirtan humna raayyaa ittisa biyyaa fi poolisii Oromiyaa keessatti argamtanis dhimmi kun tasgabbii argateetiin dhimma waloo keenyaa tokkummaa keenyaa waan taateef Oromoo fi Oromiyaa akkuma beekamu kan ittiin tikfachaa turre tokkummaa keenya ta'uu isaa wal nama gaafachiisu. Marreegaa tokkummaa keenya kan wareegama gurguddaa achi kafalle kana eegfachuudhaaf yookaan tikfachuudhaaf murteessaa yeroo ammaa kanatti tokkummaadha. Tokkummaan immoo kallattiidhaan haasawa qofaan osoo hin taane yeroo hordoftoonni amantaa musliimaa mirgi isaanii jalaa sarbamu bira dhaabbachuu yeroo hordoftoonni amantaa kiristaanaa mirgi isaanii jalaa sarbamu dhugaadhaan bira dhaabbachuu yeroo akkasuma waaqeffatan jecha garuu amman tanatti dhuguma dubbachuudhaaf hangamta akka Oromoon akka kaleessaa sanii wal bira dhaabbachaa jira. Artiistonni Oromoo gameeyyiin iccitii tokkummaa wallee aartii Oromootiin wallisanii garsiisanii waltajjiilee addunyaa gurguddaa irrattis dubbachaa jiru. Har'as immoo isaan wareegamanis yookaan immoo du'aan addunyaa kanarraa illee boqotan tokkummaa jedhu kun sadarkaa addunyaatti yeroo hedduu lallabama. Marreegaa tokkummaa dhugaa
irratti dhaabbatee akka argannuu fi rakkooleen akkas yeroo galan Oromoo wal bira dhaabbachuun dirqama. Kan qopheessee simbiraan ga'e ani qopheessa sagantichaa falmata rooti warra nu dhaggeeffatan hundinuu galatoomaa isin jecha sagantaa keenya har'aa asirratti gooluuf dirqameen jira. ለም በሺዎች የሚቆጠር ገንዘብ ቢከፈል ወላሂ በሚሊዮን የሚከፈል ገንዘብ ቢሆን ፖለቲካ ውስጥ አልገባም። አንዳንዶቹ ይህን ስል ውስጥ ገብተን እንታገል ምናምን ይላሉ። እነሱ ፍላጎታቸው ነው፣ ምርጫቸው ነው። እኔ ግን ቆሻሻ ነው እዛ ውስጥ ሰው ስለመግደል፣ ሰው ስለማክሰር፣ ሚስኪን ስለመግፋት ወይም ደግሞ ሌሎችም ነገሮች ነው የሚወራው የሚታየው። የኢትዮጵያ ፖለቲካ ከተበላሸ ቆይቷል። ፖለቲካ ውስጥ አትግቡ እያልኩ አይደለም፣ ግቡ፣ ተሳተፉ። ነገር ግን ደግሞ በየትኛውም ቦታ ላይ ብትሆን የአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ መስጂድ ሲነካ የወንድሞች ሞት፣ የእህቶች ጉዳት፣ የእህቶች ሂጃብ፣ የእህቶች ኒቃብ፣ የእህቶች ጉዳይ ሊያሳስበው ይገባል። ይህንን ካላደረግ ታዲያ ምንድን አላህ ሟልቶ ሰጥቶህ ኒዕማ እንደፈለክ ሁለት አይን እንደፈለክ ሰጥቶህ እየተራመድክ እያየህበት፣ ሁለት ጆሮ ሰጥቶህ እየተጠቀምክበት፣ ሁለት እግር ሰጥቶህ ሁለት እጅ ኒዕማህን አፊያን አሟልቶ ሰጥቶህ ሲያበቃ የአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ መስጂድ ሲፈርስ ለምን ታፈርሳላችሁ ለማለት እንዴት አይነት ፍርሃት ነው የሚመጣው ልብህ ላይ? ሌሎች እኮ ሁለት እግራቸው ተቆምጦ ወይም ደግሞ መሄድ ሳይችሉ ሲቀሩ እየተንፏቀቁ ለሙስሊም ለኢስላም ዋጋ ለመክፈል እኮ እያየን ነው። ፍልስጤሞችን ሌሎችን እያየን እኮ ነው። ዋጋ ለመክፈል ባልቴቶቹ በምርኩዝ እየሄዱ እኮ ነው። አላህ ያደላቸው። እኛ እንደነዛ መሆን ቢያቅተን እንዴት መስጊዳችን ውስጥ አንዋር መስጊድ የራሳችን ክልል ነው። መንግስት ያገባው ማን ያገባው እዛ ውስጥ ተቃውሞን አሰምቶ ቀጥ ብሎ ይወጣል። በቃ አለቀ። ሂዶ ይዘርፋል። ልዝረፍ ይላል። የለም እኔ ዜናውን ሳይመጣው ነው ያፈርኩት። ምን ያህል እንደናቁን ማሳያ ነው። መስጊድ ውስጥ እኮ ነው። ምን አገባው መስጊድ ውስጥ ማንስ ቢሆን የተባለው ደግሞ እንደዚህ ነው። ፖለቲካን እንዲናርግ ትጥቅ እንታጠቅ ወደዛ እናፍርሳችሁ ምናምን አልተባለ። መስጊዳችን ለምን ይፈርሳል? አላሁ አክበር ሐስቡነላሁ ወኒዕመል ወኪል። ይህን ማለት እንዴት ያስገድላል? ይሄ የሚሆነው ዋና ነጥቤ እኔ እናንተ እዚህ ሶሻል ሚዲያ ውስጥ በዘር ተቧርነን ዲናችንን ረስተን ጭራሽ ዲናችንን ልክ እንደ ልብስ ውልቅ አድርገን ጥለን እንደፈለጉ መጫወቻ እንዲያደርጉን ስላደረግናቸው እንደፈለጉ እንዲፈነጩብን ጭንቅላታቸውን አከራየናቸው። ሱብሃነከ ያ ረቢ። የፖለቲካ ጉዳይ ሲሆን ጭንቅላታችን ይዞራል፣ ደማችን ይገታተራል። ሱብሃነከ ያ ረቢ። እኔ ቅድም ጽፌዋለሁ። ወላሂ ሱም ወላሂ ከኢስላም የማስቀድመው ሀገርም የለኝም፣ ክብርም የለኝም፣ ብሔርም የለኝም። የኔ ክብሬም ሀገሬም ማንነቴም ዲነል ኢስላም ነው። ፈንተሽሩ ብሏል አላሁ አዘ ወጀል። የትኛውም ሀገር ብትሄድ፣ አሜሪካ ብትሄድ ሀገርህን ጥላት ነው የምትሄደው። አሜሪካ ብትሄድ እስልምናን ጥለው አትሄድም። የትም ብትሄድ ኢላ የውመል ቂያማ አንተ ዲን እዚህ ይመስላል እንዴ? እዚህ ዱንያ ላይ ብቻ ይመስላል እንዴ እስልምናህ? ወላሂ የውመል ቂያማ ጭምር ተከትሎ ይሄዳል ዲነል ኢስላም። የመጀመሪያው የቀብር ጥያቄ ዲንህ ምንድነው? ጌታ ማን ነው ጥያቄው እንጂ የብልጽግና ወይም የህወሓት ወይም የኦነግ ወይም የገሌ ወይም የኦሮሞ ወይም የአማራ አይደለም ጥያቄ ይመጣል። ያንም አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ በችሎታው ኦሮሞ፣ አማራ፣ አፋር፣ ሶማሌ፣ ቻይና፣ አሜሪካዊ፣ አፍሪካ አድርጎ ፈጥሯል። ይሄ የአላህ ችሎታ ነው። ማንም አይችልም ከሱ ውጭ። خلاص አለቀ። ዛሬ ተዘጋ። ዘርማ ቦታ ቢኖረው ቢላል ከሀበሻ ሂዶ ያ ጥቁር ያ ባሪያ የሙአዚንነት ደረጃ ያገኙ ነበር። እነሱ ሀይብ ከዛ ድረስ ከሩቅ ምስራቅ ድረስ አይመጡም ነበር። ከዛ ከሮም ድረስ አይመጡም ነበር። የረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ቁረይሾች አረቦች ዘንድ የተከበሩ መሬት አይንካይ ብለው የሚሉ ሰዎች እና አቡ ጀህልና እና አቡ ለሃብ ተዋርደው የሞቱት ካፈር በታች ሆኑት ዲነል ኢስላም ስለሌላቸው ነው። በዛው ልክ ባሪያ ተብለው በእነሱ ስራ አገልጋይ የተባሉት ይኸው ዛሬ እናንተ ስማቸው እናነሳለን። ቢላሉል ሀበሺ የአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ክብር ተሰጥቶት ሙአዚንነት የሆነው በባሪያነቱ በጥቁርነቱ በአፍሪካዊነቱ ምናምን ተመዝኖ አይደለም። ለአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ያለው ውዴታ ለረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያለው ውዴታ ተመዝኖ ነው። ልብህ ላይ ቀልብህ ላይ ነው። ኦሮሞነትን አትፈርበት እያልኩ አይደለም። አማራነትን እፈርበት እያልኩ አይደለም። ጉራጌነትን እፈርበት እያልኩ አይደለም። አላህ የሰጠ ማንነት ነው፣ ችግር የለውም። ምንድነ ሲሉ አማራ ነኝ በል፣ ችግር የለውም። ምንድነ ሲሉ አማራነትን አግዝፈህ ኦሮሞን ስትንቅ የዛኔ ገደል ገባህ። ምንድነ ሲሉ እኔ ኦሮሞ ነኝ ብለህ አማራን ንቀህ ስትኩራራ የዛን ጊዜ ገደል ገባህ። ረሱሉል አሚን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዘመን ተሻጋሪ በሆነው ንግግራቸው ቆንጆ አድርገው ነግረዋል። ጥንብናት ርቋት አሏል። ጥንብናት ዘረኝነት ጥንብ ነው። እንዴት ጥንብ ተሸክመህ ትሄዳለህ? አኺ ከቤት ስትወጣ ሽቶ ነስልሰህ የምትወጣ ሰው፣ ከቤት ስትወጣ ላብ እንዳልል ብለህ የምትጠነቀቅ ሰው፣
የማይታይ በስነ ልቦና ጭንቅላት ላይ ዘረኝነት ጥንብ ጭኖብህ እየሸተትክ እየገማ እየርክ ነው። ይሄንን ጥንብና እንትን አውልቀህ ጣልላቸው ነው እያልኩ ያለሁት።